Harki kun jaallatamu kabajamoo hordoftoota Hawwii Oromtittiitu bakka fayyaa keessaniin eeguma nagaa bultanii galata Waaqayyoon nagaa kooti. Har'a immoo ganamaan qursii hojjechuutti jira. Daabboo tolchuutti jira isiniin jedha. Baalli waan as hin jirreedhaaf sakeekiidhaan tolfamu waraqata kanatti fayyadame. Kanaan tolchuufanni isin jedha hordoftoota kiyya nama jalaa hin qabu. Baalli yoo hin jirreyyuu. Kanaafiyyuu akkasitti kun hin qabu, waraqanni kun kan hin qabnedha. Akkuma baalaati jechuudha, keekii jala kaa'amee ittiin tolfama. Dheengadda gaafa ayyaana baala qoosxaatiin tolchine xiqqoo ishee irraa quncisuudhaaf waan nama rakkisuuf akkasitti har'a immoo kanaan mokkoruu yaade, keekii utuu ittiin hojjetamu waan yaadadheef akka maafan kanan godhu jedheetanii. Na walumaan yaalan isiniin jedha hordoftoota kiyya. Nu kana fakkaata. Hiriyee koo har'aan kaameraamaaniidha. Hiriyeen koo immoo na hin tolchaatti jechuudha. Qabaanaa kun ta'u waan ta'eef keekii tolchuuf jira. Immoo itti uffisuuf itti jira baay'ee na booda waan na fakkaatu walumaan ilaalla isin jedha hordoftoota kiyya. Akkanumatti bilchaataa jechuudha. Eessayyuu hin dhaqinaa. Hordofaa amma dhumaatti. ችግር የለም። Boodarra waan fakkaatu har'a yeroo jalqabaatiif walumaan ilaalla. Kunoo ilaalaa, jarri keenya amma immoo hin garagalchaa ni beektu, warri baadiyyaa eessa nu garagalfameera. Har'a yeroo jalqabaatiif kana yaadadhee gochuu kooti. Kunoo al tokkotti garagalchineerra. Walumaan ilaalla kan beeku aniyyuu. Garuu waraqaan inni kun waan hin gubanneedhaaf keekiin waan ittiin hojjetamuuf maaliif ani mokkoruu jedhatan malee yeroo jalqabaatiif jechuudha har'a. Kinoo jaallatamu kabajamoo hordoftoota Hawwii Oromtittiituuf akkuma argitanu akkasitti ba'ee jira. Har'aan mokkoruudhumaaf ilaaluudhumaaf malee takka godhee hin beeku. Baay'ee hin lallaafu akka baalaa jechuudha. Kanaafiyyuu jennaan haa ta'uyyuu malee gaariidha immoodha. Biyya keenya nama yaadachiisa. Xiqqoo ishee hin jajjabaata, akka isa baalaatii miti isin jechuu jaalladha. Kunoo kana fakkaataan isiniin jedha. Anis yeroo jalqabaatiif hin mokkore. Akkasiin isin jedha hordoftoota kiyyaa, yeroo booda immoo addaan muree isinitti agarsiisa yookaan cabse jechuudha. Kunooti jarri keenya amma akkuma sila isinitti himee mureen jira yookaan cabseen jira jechuudha. Kana fakkaata isiniin jedha, amma qorsii keenya nyaachuudhaaf hiriyee koo wajjiniin isin jedha hordoftoota kiyya, isinillee kottaa, utuu natti dhiyoo taatanii maal qaba ture, walitti akka biyya keenya walitti qabamne iddoo tokkotti nyaannee dasnaayidha ture, waan fagoon irraa jirtanuudhaaf malee. Kunoo akkanatti amma nyaachuudhaaf isiniin jedha. Xiqqoo ishee akka baalaa miti, hin furdisu, baalli hin furdisa miti, inni kun immoo hin furdisu isiniin jedha, akka ishiillee godhe akkasidha hordoftoota kiyyaa. Kunoo kan fakkaata akka akkuma argitanu xiqqoo ishee akka isa baalaa miti jechuudha. Akka isa baalaa hin bareedu, garuu immoo uumamaa hin jedhu. Egaa gooftaa Yesuus inni qoyyame nan ilaala.